Ergamaan Rabbii. Jaa'a ila saqaayati. Gama bakka bishaan namoo baasanii ni dhufe jedhan. Fastasqaa. Noo baasaadhaa jeeniya. Faqaala Labbaasu. Duuba Abbaas ni jee. Yaa Fadli. Yaa Fadli. Idhab ilaa ummika. Gama haateetii deemi. Faati Rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam. Rasuula koottuu jeeni jedhan. Bisharaabin min indihaa. Dhugaatiidhaan isii biraa. Faqaala isqinii. Rasuulli kanuma nu baasaa jee. Qaala yaa Rasuulallaahi. Abbaas duuba yaa ergamaa Rabbii jee. Innahum yaj'aluuna aydiyahum fi. Fi nama harka keessa kakkayaa kana sin obaafnu jedhi jedhan. Qaala isqinii. Nu baasi jeen nabiyyiin. Fashariba minhu. Akkasii sun irraa dhuge jedhan. Summa ataa zamzama. Eeganaa zamzam bakka jedhan dhufe. Wahum yasquuna. Haala warri Abbaas kun nama baasaniin. Waya'maluuna fiihaa. Achi keessa dalaganiin. Faqaala. Duuba nabiin ni janiin. I'maluu. Dalagaa janiin. Fa'innakum alaa amalin saalih. Dalagaa gaarii irra jirtanii dalagaadha jeni jan. Summa qaala. Eeganaa nabiin ni jan. Lawlaa an tughlabuu. Osoo isin ni injifatamtanii sodaachuu baadhe. Lanazaltu. Lanazaltu gaangee irraa gadiin bu'a jejan. Hattaa ada'a alhabla. Hangaan haada kaayutti. Alaa haadhihi. Ceekuu tiyya tanarraa. Yaani aatiqahu. Ceekuu isaa fedhee. Wa ashaara ilaa aatiqihi. Gama ceekuu isaa ni akeekee jan. وعنه رضي الله عنه قال سقيت رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Rasuula Rabbii ni nu baasee je. من زمزم. Zamzam irraa. فشرب. Duuba ni dhugee je. وهو قائم. Haala dhaabbatuun jechuudha. وفي رواية أنه Riwaayaa takkatti annahu raawiin kuni. ما كان يومئذ. وفي رواية رواية takka keessatti annahu nabiyyiin. ما كان يومئذ. Guyyaa sun waan taane jan. إلا على بعير. Gaalarran malee. عن عائشة رضي الله عنها سألها ابن أختها. Ilmi obboleettii isii gaafate. عروة بن الزبير. Hajaniin. عن قول الله عز وجل. Fassaarii jecha Rabbii tokkorraa ni gaafate. إن الصفا والمروة. Safaa fi gaarri Marwa jaan. من شعائر الله. Dalagaa hajjii irraayi. فمن حج البيت. Namichi hajjii beeytii hajjii godhe. أو اعتمر. Takkaa umraa godhe. فلا جناح عليه. Maasiyaan irratti hin jirtu je. أن يطوف بهما. Gaara lameen suniin tawaafuu keessatti. قال. Urwaan ni je. فوالله. Duuba Rabbiin kakadhe. ما على أحد. Nama tokko irratti illee waan taane je. جناح. Maasiyaan. ألا يطوف بالصفا والمروة. Safaa Marwaan tawaafuu dhabuu. Inni maasiyaan yoo dhiiftee sumaatii meechufame. قالت. Aishaan ni jetteen jedhe. ليس ما قلت يا ابن Yaa أختي. obboleettii tootii wanni ati jette waan maattee jette. إن هذه. Baraayanni kuni. لو كانت. Osoo taate. كما أولتها عليه. Akka timmatti fassarte kana. كانت. Ni taatii jette. لا جناح عليه. Maasiyaan nama tokko irratti illee kan ta'in. ألا يطوف Tawaafuu بهما. dhabuudhaaf. ولكنها. Ammoo aayanni kuni. أنزلت في الأنصار. Ansaara keessa buutee jette. كانوا. Ansaaraan ni ta'an jette. قبل أن يسلموا. Osoo namanini. يهلون المنة. Yuhilluuna hajjii godhan ta'an jette. Limanaata. Sanama manaa janiif. الطاغية. Sana manaatu xaakiyaa kajan maqaasiiti. التي كانوا يعبدونها. Allatii isiin sunu kaanuu kan ta'an yaabuduunaa isii kan gabbaran. عند المشلل. Mushallal bakka jaan biratti. فكان من أهل. Duuba ni ta'e jette namichi hajjii godhe. يتعرج. Ka sodaatu ta'e jette. أن يطوف بالصفا Safaa والمروة. Marwaan tawaafuu. فلما أسلموا. Hogguudha amanan. سألوا رسول الله Sallallahu alaihi wasallam. Rasuula Rabbii gaafatan jette. عن ذلك. An zaalika tawaafa kanarraa ni gaafatanii. قالوا يا رسول Yaa الله. ergamaa Rabbii jan. إنا كنا نتعرج. Duuba nuti ka sodaannu taanee jedhe. أن نطوف بين الصفا Safaa Marwa والمروة. jidduu naanna'oo. فأنزل الله تعالى. Akkasin Rabbiin buuse jette. إن الصفا والمروة من Min شعائر shaa'irillah jechuu. الآية. Ayata guutiyaa. فقالت عائشة رضي الله Aishaan ni عنها. jette. وقد سن رسول الله Sallallahu alaihi wasallam. Dhugaa rasuulli Rabbii kana godhe jette. الطواف بينهما. Safaa Marwa jidduu ce'uu. فليس لأحد. Nama tokkoof illee hin taane jette. أن يترك الطواف Tawaafa بينهما. isaan lameen jidduu tawaafuu lakkisuun. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان رسول الله Sallallahu alaihi wasallam. Ergamaan Rabbii ni ta'e. إذا طواف الطواف الأولى. Tawaafa duraa hogguu tawaafu. خب ثلاثا. Sadii ni ce'a jan. ومشى أربعا. Afur suuta deemaa jan. وكان يسعى. وكان يسعى نبي كان جوته. بطن المسيل. ليس لقى. إذا طاف بين الصفا والمروة. صفا والمروة جدو وجو لا أما ما يرى قراجة تكوج ما ليفا قراجة. جمنا في جمناس أكسيت جامع ديرا سخ مالي دلامي بيخ. آيام. عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه ما قال أهل النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي لا تجر هو وأصحابه حساب النساء بالحج حج وليس مع أحد منهم هدي حالة كويسان الراتي وجنادين جرنجل غير النبي صلى الله عليه وسلم نبي ملي وطلحة على ملي وقدم علي فجن من المدينة مدينة من اليمن يمن راني دفيا ومعه هدي أليس وجدي جرتون فقال نبي ربي رجل أهللت بما فقال علي نجي أهللت بما أهل به النبي صلى الله عليه وسلم وما نبي لتهلد. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي نجي أصحابه أن يجعلوها عمرة عمرة غرغلچو ويطوفوا طوافوا ثم يكسروا إيغنا متى غباب سچو ويحلوا هيكچو إلا من كان معه الهدي نمدي وجنجرت ملي. فقالوا أقو خنا صابو نجن ننطلق إلى منن خرمنا ناي جل وذكروا أحدنا على ذكرت كو خينيا يقطره بشان دمسون. فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم دبنت النبي نجيسه فقال نبي ربي نجن لو استقبلت من أمري وصون كنين أمري توتر خنين تتشغرغلي فولا خيجدر جرتته ما استدبرت وانين افدر دبلال افدب دبرسسون عرف ولدر خيجراته خنين تتشدي مته ما أهديت بر واحدين وفو جنين ولو ما سنين دلغا جي خنان دلغا ملي ولولا أن معي الهدي وصهدي النوجي جرا شفاته لا أهللت نيني كدجنين. أنا أنس بن مالك رضي الله عنه أنه سأله رجل قربان تكو سغافتجن فقال له دوبر أنس نجي أخبرني من أوديسي بشيء نقلته عن النبي صلى الله عليه وسلم والنبي راقبتنا أوديسي جنجن. أين صلى الزور والأسرة زوري أسري صلاتيجي يوم التروية قيا سديتفا قال بمنن من الصلاتيجي قال أماس قربان نجير فإن صلى الأسرة أسري ويس صلاتيجي يوم النفر قيا غليان قال بالأبطاح أبطيب كجني صلاتيجي ثم قال ثم قال أنس قربان نجيجن افعل أبو دلقي كما يفعل أمراؤك موتوان كي دلقن دلقي أكا رسولي دلقي جتي خلافنين بفيني لا نمنا هو الخلفو جبان نافجج موتوان قريني يجيرن أكما موتوان كي دلقن دلقي يلا. عن أم الفضل رضي الله عنها قالت آية شك الناس نمني شكيت يوم عرفة ويا عرفة في صوم النبي صلى الله عليه وسلم صوم النبي غيسن شكنجت فبعثت إلى النبي صلى الله عليه وسلم أرى النبي نرججت بشراب لغاتي تك فشربه أكسد لغيجت. عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه جاء يوم عرفة ويا عرفان الفجر حين زالت الشمس وقرادو والكتسمير آخر يا جلت فصاح نللبي عند سرادق الحجاج شرا حجاج بن رابته فخرج عليه حجاج تقبي ملهفة مؤسفرة فخرج وعليه ملهفة مؤسفرة جيجو قبل جنالو چون دالتين تكسر رجلتون جيجو چكرا دربتري فقال حجاج ما لك يا عبد الرحمن يا عبد الرحمن مال تاتي فقال أقوس عبد الله الممرجريا الرواح ديمي ساقي حاجي إن كنت تريد السنة يوخ سنة رسولها في تتاتي قال هذه الساعة يروتنا موجي قال نعم يجي قال حجاج نجي فأنذرني أنا يجي قاجي حتى أفيد على رأسي متى خيجت بشاي في النقو ثم أخرج إيجنا قبو فنزل نبو عبد الله الممرز غانجيرا حتى خرج الحجاج حجاج قبو فسار دوبني ديمه فقال له سالم بن عبد الله سالم بن عبد الله حجاج نجي وكان مع أبيه عباسات وجيرا إن كنت تريد السنة يو سنة رسولها خفيت تاتي فاقصر الخطبة أرقر سقبابسي وأجل الوقوف رابة جرجرسي جرجر فجعله حجاج كن سينه ينظر إلى عبد الله قام عبد الله لا تمجاهنا مال جاجيل لا جاي كنا من دي سوبر. فلما رأى ذلك عبد الله Laalcha inni akkanatti isa laalu Abdullahi ogguma arkee قال صدقه. Dhuga dubbatee jee mucaan. وكان عبد المالك Abdulmalik bin Marwaan. Abdulmalik bin Marwaan mootiin Hajjaaj gubbaadhaa guddaan ni ta'ee jedhan. قد كتب إلى الحجاج Hajjaaji ka waraqaa katabe. ألا يخالف ابن Ilma عمر Umar hin kallafinii jee في الحج. Hajjii keessatti. Sila akka jechuun jiraachuu baatteen dhiisu jechuun mucaa kana. عن جبير بن مطعم رضي الله عنه قال أضللت بعيرا لي. Gaala kiyya tokko niin bachiisee je. فذهبت أطلبه. Barbaaduuf niin deemee je. يوم عرفة. Guyyaa Arafaa. فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم duuba nabiyyiin hin arkee je. واقفا بعرفة. Arafa ka dhaabbatu lala. فقلت ما هذا؟ Maali namichi kun hin jije. والله من الخمس. Innis Qureeshii irraa himaas dhaabbataan jije. Qureeshiin gaa Muzdalifa leen dhaabbattu bara. Nuti warra harimaa jettichi hin baanuetti. Sanamichi kunis Qureeshii irraa maaliif as dhaabbataan jee je. فما شأنه؟ Maali amri isaatiin jee je. ها هنا؟ As ka dhaabbatuuf. عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أنه سئل Usaamaan kun ni gaafatame jedhan. عن سير رسول الله صلى الله عليه وسلم. Deemisa rasuulli deemerraa. في حجة الوداع. Hajjii dhaammannoo keessatti. حين دفع. Ogguudha Arafarraa deebi'e. قال Duuba akka jee Usaamaan. كان يسير الأنقة. Deemisa jiddu jireetti deemee je. فإذا وجد Ogguudha arkee. فجوة Bakka bal'oo نص. ni ce'aa je. عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه دفع مع النبي صلى الله عليه وسلم. Inni kun nabiyyi wajjin deebi'ee jedhan. يوم عرفة. Guyyaa Arafaa. فسمع النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiyyiin Rabbii ni dhagayan. وراءه If duubatti. زجرا شديدا. Oficha jabaa namni gaala oofu. وضربا للإبل. Dhawicha gaala dhawan dhagee. فأشار بصوته إليه. Alangaa isaatiin itti akeeke. وقال Duuba jee. أيها الناس Yaa ilmaan namaa. عليكم بالسكينة. Sodaa Rabbii qabaachuun isirratti haa jiraattu jedhan. فإن البر Khayriin ليس بالإيذاء. ce'uun hin taane lala. Khayriin ce'uun namaan argamtu. Horiiwuni. Kanaafuu Rabbi sodaachuun isirratti haa jiraattu jeeni jedhan. عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما أنها نزلت. Cumarra bullaarra ni ga'a.